እያንገብቱ ቢቢቲ ሳት ሲሮንድ ሳት ድቀው ቢቢቲ ሳቱ በኮክየ ቡይና ኢላሊ ምን ከሰ ማብሻ ከመነት ሙጥስታል ማሚ ተናኘት አከለም ቢየር ጃለለ ቢያን ቀብለ ማለት አስስታል ቢያኮ ነንጃለል ሚደው ፍሮኮትስ አብጉይ ይንበርባት ከናፉ አሙዋተ ኩሳኒ ቡ ቡሶ እንደለው አመክረኝ ክጅንትራቱ ፈዳከ ከምነት አንጅርታ ነጋ ነጋ ፈያዳ ማሊጅርታ አዮቲ የበገነጋን ወይ ደንሽ ናካም ጋር ቢቴከ ቢይቲ አኩማይዝም በይታንሳኑ ዋ ማንጅጅር ከመስታ አቾያ ኤ ಒಳ್ಳೊಳ್ಳೆ ದೇವ್ ಕನಿಗೋರ್ ಅವೇ ಸುಖ ಪತ್ರ ಹೋಗ್ತೀವಿ
या चाला दुबी थे लगे खनम्मा थी जच्चा जब तुफ़न खंडील ने खेंग्या हलकली फुगुया तीन गुर्रन दुच्चू कब्सान ओरोमो बदे कब्सान ने ओरोमो बदे जानी इसानी तीन नुआफ़न फ़ाज़ेसुफ गरानु मुरचीसुफ नुदत्तफ़सीसुफ़ियान अखदीन ने खेंग्या अब जो तुत्तिस्ते गरुनु ती सदरका सने रहिंजुर कब्सान ने खेंग्यास कब्सोगो उजरन कब्सान थेंग्यास फुल दुरती दे माजर वन्ने अम्मा तिहासा जब सुकुनी वन जो भी युथा ना नोटी दगो हिम फेन वन ओरोमों दगो हिम बर्बाद वन अनिलेन वन अकसी दगो हिम बर्बाद माता तिहात तो आयो इसी चारा वचन तकारो इन्हें क्या कुन सिंजे एन्नी रूम तुम्हारे Wahai abinu hummat kini, wahai lafra kafsun kini, awak disuruh Allah samali. You akas kono, akas kono. Yusli kafsun kini fundrat terkam fatet ego ya tuku. Tahiya diimbiku. Iron dah tahi, abak ego, nama ego buat orang jinsan. Sekil pati tahi, kamu nama macam. Halas siasat nama hati, halas siasat nama lari, nama yang cawul. Malu wan deru. Kalau sekarang tu. Kenara wendi kau santri, anak babi yati sepunara, ofin jamali, harta waktu kungu awam bus hanj, kau cakap sekali sahaja nak cerita cuma mana, awam tu nafi, walaupun umat curun aku nak cerita siapa kami, waris rafis tu kurang wajib, sahaja mana syifi, syifi tu. Cepat, apa kan? Macam ni, kesukna, macam ni, keruhayu. Kita satu cara, arah berat, dihantar semua itu. Ada film orang, makanan orang kacau nak, tiba gora dia, tiba dia setakat ni. Hey, siapa? Mee, gak sih, mee kau dicanat kan mee. Mali ya Rabbi, ya Gofta, maaf nama Hudan agut. Maafkan anak tiagar sist. Ajaifa mufi daramun kuda hanya malifta. Ya Rabbi, amar samak am. Ya Rabbi, maafkan anu agar sift. Jolleto ya nisaniya kasih bintinahe. Argu imbarbat, dagu simfet. Ya Rabbi, malia goita, dili nak kenama, gabruman, gama ketera, nukta temo akan. Opsa, opsa. Ayo, me, tam segawa batu kum kawa, jolli naya mimi. Man, mana sih ayo? Ayo, man, laki ayo, ada dehnya kena, naga macam sanjuru. Abdi namu rocci sajira onen sinirar gaju. Mede mi juli nayami. Hai kami ayo.
ብሎ ወጫለ አከም ዘራ ፈያ ያገት ነገሳኪ ሜ አዩቱ ፍየቴሙ ፍበርባዳ ራማኩት ከዚ ያ አየል ፓንል ገለቶ ጆሌቶ አንልን ገመብያ ገሉ ዋን እንደሙ አምሰ ጥቃት እኮ ሲነጣመደ ገሉን በርባዲ ሐናፊን ሲያሚ ያ ጆሌቶ ያ ደኸሰን ሐናከነ ገርገር ብትናይ ሐና አርጉ ይፈዱ ወከነት ሲን ዲሴ ሲን ብራዴሙን heddu garana nyati yonten dehef me kharara isin khayeti isin pradema ayo biti tenya gabumman qabamte jirti alma kho arka dina khis jirti namni gabumma khisa basu nuhi dargaggo rumoti jetani abachu qabdan male hala kanati biyetenya darbitani isu sinirja isiniitu biyya nagaha jira biyya faranjii jirtani dalagattanii jiraachuu jirtani bigaafachi jirruhu moguu dhageenyu mirgani qabanii biyya sanitti dubbattanii bilisummaa teessanii falmachuu ni dandeessani osoo akkasit dandeessanii immoo akkana teessanii kararran jirtanii haalli kuni sirrii mitiiti amma abdii biittii sinirraa eeginan laadhaati akka nagalchitaniin fedha wa'ada naaf seename yaa dhoksa jechoonni qaleessati jechaa turte sun eda hirriba na dhorke anis waa yaadaan bulle garuu wallaalli nama balleessa jireenya namaa barbadeessa qabeenya kee diinaaf silaachisa waa cufa dhugaanatti fakkaatee jireenya koo irra guddaa isaa karaa sirirra akka hin turin arra hubadheera otoon ifiitootii guyyaa tokkollee waan hojjetin olola isaanirratti oofuun hamilee isaan boozoon ture garuu yeroon kana gochaa ture san oromorratti hammeenya yaaduu kootii miti karaa nan yaadaa ture sun karaa sirrii natti fakkaateeti gahee koon raawwadha qabsoo bilisummaa oromootiif gahee koon raawwadha kan jedhun ture garuu karaa sirrirra akka hin turin arra hubadheera yaa aayyoo koo yaa harmee koo yaa haadha koo kan balleeksine waaqa malee hin jiru dhiifamanaa godhe yaa haadha ta'u kana hubachuu keetiif gammachuu guddaan na dhagahama haadha ta'u anillee dhiifama sii godhe akkasuma obsaatis yeroo dheeraadhaaf hedduu sii wajjii wal mormuudhaaf
Wanin turif atis obolisoko ifama kanago tun sigafat. Kutagalatum Kunutum Pusigali Gabukif Dangamat. Ofsa Ya jala fi ofsa wani nan duran kesa turesun amma na daga majira kanafu arara jan kabe akan su cina da baddu akan kafsawa da sifena kanafu ya jala fi yausa milki dafi injifanno dan dinikin ya rabbisi fawwa yo jira tare kuranin mu walar guwa hinollu yo ku tempo sai na ci tsaya da tu injifanno kin yasu dan wai kapsu wai bisuma udisu mbarbadu amma murat kuyichis haf nika kapsau tuna raja amma murat era nantima kuyichis haf ofsa anis siwaj Kuyich Ar. Kalinda kau ilitan injiru. Inta kia siswa tak kena kau. Ega sa dedi kami jolen ku direngan hunda tak cari ganggala tani malas tani oromo opido kapsa isina cuma dia tak kena kila injiru. Namni waan ofiititti hin boonne inni nu namaa miti. Bareedes, fokkates, tones, hammaates, afaan keetiin sagalee ati beektuun dooyin Oromoo isini qophaa'ee dirree kanarraa isini qophaa'e. Kun naman gammachiisu! Eegaa hanga na gammanne kaagalaafuu halkan itti fufaanu hoonaas jira oliifnoonni biroo as guutanii jiranii eenyutu waan kana godhe? Mallas iman dhufaa dhufee mallas tahee as jira. Mu mallas tahee nama biroo dalage. Mee jara saniin takka takkaa wal isin barsiisa. Namni tokkollee taa'ee akka achi harka dhoofe. Hundi keessan kaatanii kabajaa fi jaalala ijoollee tanaa qabdan garsiisuu qabdan. Harka dhayaa. Maqaan dooyicha kanaa guyyicha har'aa jedha. Taphattoonni dooyii akka obsaatti Salamoon Abaakuu harka. Salamoon. Arnaaf akka obsaatti boru ammoo akka warra Hollywood keessaa taphatu sanitti warra istaar Oromoo jennee kaaseeta isaa maqaa isaatiin barbaannee bitannu keessaa nama tokko hin dhageenye harkaan isaa. Gaaddisee noo hoggu tokko garas garagaltee hoggu tokko qabsooytuu taatee ibsaa koo deemii kufi anis si boodaan dhufa jette akka gaaddiseetti ibsu. Harka isitti aansitee bifaan mallas illee fakkaachuu dhabu akka mallas tahee garuu mallas seetanii akka hin jibbine ammoo akka mallasitti obbo Baayyisaa. Namni nama fokkatutti illee hin fakkaatu malee silaamataa afaan qabaanne dheerama akka mallasii
isan fakkatu garu sammuudhaan mallasiin hin fakkaatu mallasitti aansee akka dantaa hajaa alaatti ambaasii biyya alaa jiru irratti warra dhibdee ummata oromoo murteessaa jiru warra waashingitan diisitti waajjira abaa'oo cufuudhaaf halkanii guyyaa dalagaa jiran warra akka huccu guddaa ministeeritti kan dalagaa jiru kan nuti yoo jabaanne malee nurratti dalaganii asitti illee nu jalaa hafaan jirre akka jara sanii ta'ee dalagaa jiru obbo Jamaal Galchoo. Akkasumatti akkuma kaleessa koofiyaa uffatanii oromoo ganda gandatti heemanii Harargee keessatti baale Wallagga kutaa oromoo keessa deemanii daa'imman keenna osoo hin hafne haawwan keenna osoo namne xiqqaa guddaa keenna afaan qawweetiin warra bulchuudhaan baran akka itti gaafatamaa abbaa waraana ittisaatti tahee kan dalagaa ture garuu isaa miti gammachuu baru. Harka dhagahu. Kanatti aansee akkadameetikaa basaasa oromoo keessa ijaaree Tigreedhaan qofa osoo hin taane oromoo dantaaf qabeenyaan bitamtuun bitee akka inni taa'ee dubbate sanitti Harargeen dhalatte Arsiin dhalatte Wallaggaan dhalatte dhee ijoollee hundeen abbaan tokko oromoo diina tokko malee lama hin qabne ofii waliin diina nu godhanii mallaqaan namaan afaanii waan hundaan bitanii gara damee itti isa isaaniitiin gochaa diinni har'a nurra dalagaa jiru ofii ofirra dalagaa jirra san akka abbaa ittisaa ta'ee yookaan akka naga'ee eeduu isaaniititti kamatti ille obbo Milkaa'oo jechi isaa jajjaba afaan Tigreessa akkasi jajjabaatanii ummata miliyoona kana nu bulchanii jabinni kenna ammoo isaan gaaf tokko ofirraa harcaatu ni jabaanna kan biroo akka caalaatti ammoo caalaan gaafa duraa dubbiin qabsoo galuufii diddee ganda keessa deemee qabsoo nurraa dhiisi qabsoo maali jedhee maqaa qabsoo oromootiin keeniyaa haa ta'u jibuutii bahee eegaas dhufe kaasee ta amaaraa muuziqaa makiinaa isaa keessa kaatee taphataa bahee dubbiin maayyii galteefii sibiraa dhafuu qabsottiin deema jedhee kan dalage ammoo akka caalaatti Jamaal Haajii. Kan dalagee obbo Ibsaa Abdii obbiidota san ta'anii warra dalagan afaan oromoo dubbachaa aadaa oromoo hiddaan oromoo keessaa bahanii warra sammuudhaaf qabeenyaaf oromoo bitamanii oromoo irra dalagaa jiran kan kaleessaas har'as oromoo gabroomsan har'a gantoota akka ta'an inni garuu gantuumi gantoota san fakkaatee dalage malee harka naa kennaafi. Saartuttiin taraka saartuun akka isiin taatee dalate sanillee isin waan gartanii an dubbachuu hin danda'u saartuun taatee tan dalate aadde Faayoo. Faayoon hogguu feete haadha taatee umriin isii 15 umrii 50 mattiltee hogguu feete qabsoo ituu qabsoo oromootiif hadooddu tan siyaasaadhaan bilchaatte taatee tan dalayte tan boru artiistoota oromoon qaban keessa bakka guddaa nuu qabatti jenne yaannu saartuudhaaf harka naa dabalaafi. Kanatti aansee turattiin dabra turaalleen akkasuma oromoota dantaan bitamanillee ta'u waa'ee ilaalcha oromoo irratti ilaalcha hamaa kan qabne isa ammoo akka turaatti gammachiis. Isiinis dubbiin illee galuufi qabdu akka haadha warra isaa taatee tan dalayde ammoo aadde Asteer mucayyoo bareedduu san harka naa kennaafi.
argamu sammuu namoota gaafata. Oromoon nama sammuu qabu nama jajjabaa hedduu qabna. Oromoon ufii dalaguu dadhabe malee beekaa meeqa qabna? Beekaan keenna ufiif ta'uu dadhabee ala gaaftaya. Doktoroonni keenna piroofeesaroonni keenna hanga bu'aa Oromoon buusan caalaa mootummaa Itoophiyaatiif buusaa turan buusaas jiran jechuudha. Beektota Oromoo kana qofaami. Artiistoonni Oromoo warra diraamaa barreessuu danda'an, warra kitaaba barreessuu danda'an hedduu qabna. Garuu ammoo sammuu qaban san uummata kanaaf oolchuu hin dandeenye. Waan asii qindaa'e kana eenyu qindeesse, eenyu barreesse, eenyu waliin fide? Akkuma salphaa dhufe ijoollee kun akka salphaatti asirra bahanii lakki waan danda'uun dandeettii qabus achi kaayee yeroo isaas itti gubee uummata kootiif waan godha jedhee kan yaade. Diraamaan kiyyaani qopheesses maqaan isaa Dararaa Maatiitii Sanii miti jechuudha. Namni waan kana qopheesse qopheessaa ni barreessaa akkasuma qindeessaa ta'ee kan dalage Dararaa Maatii. Kan sidaama laalee hinaafu, kan somaalee laalee hinaafu, kan sa Oromoo afaan Oromoo aadaan qabu, afaan Oromoo siyaasaa malee aadaatti jijjiiramu, walleen ta'u, wallisan ta'u, diraamaan ta'u jedhee warra akka koo hinaafaa tureef. Warra ammoo ka Oromoo dhabee deemee ka sidaamaatiif ka somaalee bitataa bahee furmaata ta'e Daraaraan. Kanaaf irra deebi'a harka dhalaataati. Waan kana irratti isaanii wajjin dadhabanii tiniin waan kana qindeessanis namoonni Daraaraa naayiman hedduutu jira. Isin hundinuu nuti hundi kennaa'u waan Oromoon qopheesse ijoolleen Oromoo qopheessite arguu fi daawwachuu kennaaf bakka walumaa hin gammanne sirba kanaan nu hojii nuti kenna bakkuma dhaabbannu qabanna jechuudha. Maqaa koo namni hin beekne jira. Abiin Jundii naan jala Thank you.